Allah jaba helavi guwa zikaba helavi guwa lengam no zikabna nunin ibni nuraga biwa nudiba Allah jaba helavi guwa zikaba helavi guwa lengam no zikabna nunin ibni nuraga biwa nudiba eenyusi malee jabaan jabeenyaan ibyaami warri jabeenyaan ibyaami hunduu ni dhume. هو الأول جلقبن قبو ربيني هو الآخر تراد جلالا ربنا الجيبنا إن لدغنكو إني تناو قبرتين قزاتاناني لا الفاروزاتين تسقبي قوتي قلبيني قدس يا ممينغو الله يا جبا هلا في قوة زكبا نهدي هلا في قوة لنقب نوزكبنا نحن ابني نراك بوان ندبا الله يا جبا هلا في قوة زكبا نهدي هلا في قوة لنقب نوزكبنا نحن ابني نراك بوان ندبا غفور رحيم ندلاب قبرو دزادي وفو كيف لا سيدي يزورنا ندي والله يريد أن يتوب عليكم يا قبر جاكو كوتوزي في النيزاني نرى فقاتشون زميتي Daangaa dabartuus guddattee diliin kan keeti bakki rabbirraa itti dhiyeessan eessa jirti tanaaf siyaamaa siif toluu rabbiin kan keeti tanaaf siyaamaa siif toluu rabbiin kan keeti Allah yaa jabaa heelaa fi gowwaa si qaba nuti heelaa fi gowwaallee qabnu si qabna nuun hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. الله يا جبا هلا في قوة زكبا نهتي هلا في قوة اللي قبنو زكبنا نون النبني نراك بوان نلبا خالق زمي تربني في كندجيدا وما بريجي لا لمي بدي يمانا أكوانما أنكن أنقرتو قبادا أسين سرسا إنجت درانغوتو Laalimee samii irraa himimee hangoodha. Iji keeti kun gaddeebite kaafachaadha. Tanaaf gabbarraa isaaf goona ibaadaadha. Efii gabbarree gamana yaabnaa kalqiidha. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee qabnu si qabna. Nuun hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. الله يا جبا هلا في قوة زكبا نهدي هلا في قوة لنقبنو زكبنا نهن النبني نراك بوان ندبا يا مئايشي أقار بيسي فلتي قربي تشكزي إيسا خنجرو تلفتي لين جلو نساء أقافو لسا ربتي يا رحمن ديا جدي ربي ساوي وادي وما صداتو وقا ربي سارقاتي إسا صدنان صدا مخلوقا لقاتي إسا كدنان خلا مخلوقا بقاتي أكمين نبا نوبا قبرتي أكسي بكا وهندا إرا أرقتن توسي أكمين نبا نوبا قبرتي أكسي بكا وهندا إرا أرقتن توسي الله يا جبا هلا في قوة سكبا نزي هلا في قوة لنقب نوسي كبا نحن النبني نراك بوان نلبا الله يا جبا هلا في قوة سكبا نزي هلا في قوة لنقب نوسي كبنا نحن النبني نراك بوان نلبا رحمن يديا يا كنوغ يوتو جرو
baga si ta'ee kan kiyaamaa firdii muru. Yaa kan rakkootu na dursee beekee waan jiru si dabfareetii miti hoggaan dogongoru. Nafseef shayitaanii narratti walii gargaaru duraana fudhu akka ibliisni khasaaru. Dogongora koo nama riyaa kan namaaru si kan qalbii gabroota hundaa jijjiiru. Si kan qalbii gabroota hundaa jijjiiru. Wallahi ajabaa heelaa fi kuwaa si qaba. Nuti heelaa fi kuwaallee hin qabnu si qabna. Nuun hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. Wallahi ajabaa heelaa fi kuwaa si qaba. Nuti heelaa fi kuwaallee hin qabnu si qabna. Nuun hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. Yaa Rabbi nurraa qabi waan nu dhibaa yaa Allah. Wallahi yaa Rabbi yaa Allah. Wallahi billahi Rabbiin ifa guyyaa dukkana kanaan jijjiire kan na beeku. Nama kamiin jaallattaa jettanii osoo na gaafattanii wallahi billahi obboleessan waliin dhaladherra saahibban kiyya qaqqaalii kamirrayyuu haadha kiyya malee garuu haadha kiyya abbaa fedhellee haadha keetiin qindeessu walaakin haadha kiyya malee wallahi billahi haqa abbaan haqa narraa qaba garuu abbaa sanarraa haqa isaatiin alatti isa abbaan dhalche sanarraa eenyuun jaalatta yoo naan jettan wallahi billahi ishee Jamaal Aliyyii jaalladha baay'ee ishee Jamaal Aliyyii wallahi hin beeku gaa anis ijaan yaa wallahi fi kana irratti hin arga malee bira ga'ee qaamaan argee hin beeku innillee dhalatuu kiyyaa fi uumamuu kiyyaa hin beeku wallahi immoo hamma malee hin jaalladha kabiraa hoo itti aansee ishee Ustaaz Ibsaa Hasan isallee hamma malee hin jaalladha wallahi billahi hammallee Sufiyaan eenyu akka jedhamullee hin beeku hin dagadhe wallahi billahi garuu immoo Sufiyaaniin baay'een jaalladha wallahi baay'ee natti tola baay'een fedhaanii wallahi gara Rabbumaa jecha hin jaalladha Rabbumaa jecha hin jaalladha wallahi billahi nama kabirrallee yaa wallahi billahi raayyaa abbaa maccaallee akkasuma yaa raayyaan gaa eenyuun ni jaallata namni kamiyyuu kiristaanaa musliimii hundinuu nama jaallata garuu hin beeku ishee Jamaal Aliyyii wallahi baay'ee amma malee jaalladha yaa rabbii kiyya wanni rabbii kiyya kadhadhu ishee Jamaal Aliyyii addunyaa irrattis biraan ga'ee na agarsiisi na ziyaarsiisi yaa rabbii kiyya akkan bira ga'ee hammadhee ziyaaree dhungadhee morma keessa kaayyadhee urgeeffadhee jedhu akkasuma Ustaaz Ibsaa fi Sufiyaanii fi raayyaallee wallahi egaa rabbiin gaa nasiibataa ishee walitti na fide hin beeku wallahi gaa hin beeku rabbiin nama ofii jaallate ilma namaa jaallachiisa jedhanii baay'een jaalladha gaa daa'imummaarraa kaaseetiin da'awaa ishee Jamaal Aliyyii kanallee dhaggeeffachuu ture eegan onlaayiniitti babba'uu jalqabe immoo Ustaaz Ibsaa fi Sufiyaaniin kanallee nan lallaala wallahi egaa rabbiin hammallee dabalee rabbiin jara hamilkeessu namni sagalee kiyya dhageessu kun hundi kee nu jechuudha dhiiraa dhalaadhaan rabbii jecha hunda keessan jaaladha warri ishee Jamaal Aliyyii fi Ustaaz Ibsaa raayyaa abbaa maccaa Sufiyaanii warri jaallattan hundi keessan wanni isin du'aa naa gootan wallahi kan rabbii kiyya na beeku akkaanan ilmii kana akkaan hin fedha yaa alhamdulillah quraana manuman qara'e walaakin hiree hadiisa qara'uu hin arganne maaliif jennaan maatiin kiyya maatii miskiina waan ta'eef lafaa eegan ka'ee yaa ofii fiiguudhumatti ol ka'ee haga yoonaa'u haga lubbuun kiyya dulloomillee sun jira haga lubbuun kiyya na keessaa qullooftutti ilmii rabbii irraa garaan muru akka rabbii miskiinummaa keessaa gara taajirummaatti na baasutti du'aa naa godha jaahilummaa keessaa gara aalimummaa munaafiqummaa keessaa gara mu'minummaatti akka rabbiin na jijjiirutti bareechaa du'aa naa kadhaa laayikillee naa godha koppiliingii sheerii naa godha isiniin jedha rabbii ijaan isin jaalladha yaa ulamaa yaa darasa yaa jaahila yaa hundi keessanuu rabbii ija du'aa naa kadhaa nin jedha wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh
Rabbiin jiraachisee walloo agarsiisu Boris Firdawsitti gaaddisa Arshaa.